Kanaan dura hireedhaan. Harmee, deemuu kooti. Deemee mastersii koo hojjechuu hin qaba. Sitti miira, harmee. Kanaan dura waan baay'ee jedhee si sobeera. Si sobuu duwwaa waan ta'an ofii koos sobaan ture. Garuu sun immoo karaa gaarii miti. Nan milkeessine, harme. Kanaaf dirqama gara mana barumsaa deemee barumsa barachuu hin qaban siin jedhaa jira. Maami, Urjii mana hin jirtu yoo sanatti bilbila dhiisi. Waa'ee Urjiin na gaafatte ammas? Ati baga nagaan naa galte malee yaa baddu kayoo baddi. Maal godha nagaan galuu kee? Si rakkistee taanaan anatti hin deebistu, Abdii. Barumsa keessan irraa akka barumsa keessan hin turnetti daddafaa fi galmee naa xumura. Adaraa keessan, maaliif dafnee gara dorgommii seenuu qabna waan ta'eef, isa kan akka na gargaartaniif isin waame. Kan hin siin jedhu, qaboo koo. Liiban oolumaan deemtu miti. Sittiin himnee ani Liiban hin milkoofne. Eh? Tuqaan hin deebiniif. In kufe jechuudha? Anaa nyaatu ilma koo. Hiree kee of laadhu. Hiree kee jiraadhu. Hiree kee rakkadhu. Hiree. Walii wajjin taane jaalalli fiinine firisatu nargine deebinee facaanee. Hiree keenya takka qooddannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee. Hiree keenya takka qooddannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee. Maazarii, bilbila. Nagaa kootti naa himi maala. Hayyoo harmee haadha koo. Akkam naa jirta dara? Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Attam shuuma. Fayyaa keetii. Jirra haadha koo, akkam ati dara? Nagaa galata Waaqayyoo. Attami. Naguma ilma koo. Barumsa attami. Barnoonni gaariidha harmee. Ani ilma kee beektani. Maastersi sii fideen dhufaa. Maastersi sii fidee dhufaanii. Ishoo. Ishoo yaa shuumaa koo. Ela sittan boona. Beetta miti? Ee. Sin qaaneessu harmee, geebaa wajjin dhufa. Geebaa wajjin dhufa harmee. Lafa ati baratte sana dhaabadheen si eebbisiisa naati kee. Waa tokko hin shakkin. Lakki, lakki harmee. Maal hojii dhufta? Dadhabbiin kenni kanaan duraayyuu narraan dhumne. Kanaafuu Karaan dheeraa waan ta'eef dhuftee ofuma baasii adda addaa baasuurra anumti maastersii koof digirii koo walitti qabee sii fiduu wayyaa harmee. Ala nama maal gochaa dadhabde? Digirii kootti dadhabde, maastersii kootti dadhabdaati. Kanaafi achumatti nan dhufa achumatti. Attam? Maal natti qaanofta mooti? Karaan dheeraa waan ta'eef achumatti xiqqoo qophii xiqqoo qopheessi. Anumaaf lukkuu tokko hingaa. Akkas wayya malee harme. Anis harme isin jaalladha. Nagaan oole. Maali kun gadi baatee dhageessu? Akka isheen dhageessu miti kana sagalee fudhadhee haasa'u moo nan lallaba seeti? Maal dhokkaamamtee achi keessa teessire sobdee? Hin baatu gadi. Kottu baay'ee dhaggeeffadhu. Maali kun isheenii? Gadi hin baatu? Sodaattuun kun. Nan gubadhe. Amma maal jedhiini, mucaan koo maastersii qabattee haadha didaa doorsisaa mandara keessa naannoftee, mucaan koo maastersii qaba, maastersii hojjechuu dhaqeetti. Anasii akkan effii haa qaaruun beektu ishee. Shubaa kanaaf itti yaadi kaa. Ishiin amma maastersii sirraa eegde, ati digirii dhumarree fuudhii gali. Itti yaaduu mini, kun dirqama malee, digirii fuudhee kun immoo dirqama. Ejjennoo akkasiirra jirtaa ree ammaati? Ejjennoo waan biraa maal hin qaban. Digirichumani maastarsiitti fakkeessaa, harmeen waa'ee waan akkasii hin beektu, haadha didaatti fakkarti, haadha didaa doorsisti. Hin dhume dubbiin. Maal mataate teeffii fiddee garuu ati? Seenaan isaa dheeraa dhiisi. Akkam? An dandeeyaa sitti himu, yoom muuziqaadhaan illee sitti madde wayya malee, muuziqaadhaan yaada koo ibsachuu waan hin danda'uu fi muuziqaa yoo hin si ibse wayya. Itti fufee muuziqichumaan. Nan baradha jedhee gaafa manaa bahu, ofittan kakadhee durba maqaan nahu, garuu holeen bullee waadaan koo ni cabe, bareedduu tokkorraa jaalalli na qabe, maqaa ishee gaafannaan naan jettee gaaddise, sababa isheen middiin biyyoona nyaachise. Dhuguma ibsiteetta dhugaa. Odoo waan hundayyuu dhuma beektuu gootaa garuu. Maalan godha jetteeti. Siini. Sa'aatiin keenya natti fakkaata. Annee kaaffee fandis naa ka'e. Deemnu? Wayyuu ree. Gurbichi fuudhee shuubaa booksii tokkoon dhahee ixaadha shuubaatu yaalchise. Gurbichi fuudhee shuubaa Maal booksii godhu jedhee tokkoon rukutanii dhahee silaa? inni beekaa sobee muuziqeessaadha jedha malee inni Maal chiikii godhu jedhee rukutanii silaa? Inni beekaa sobee muuziqeessaadha jedha malee inni Maaliin nyaatamaa maalidha waan akkasii kun? Maal jettaa, maaliin nyaataa gurbaa? Isaan fidee tokko hin jiru waan akkasii kun. Isin immoo maal muddinatti qabattu? Chiikii nyaachuu isinitti ulfaate. Chiikii nyaachuu jechuun chiikii nyaachuudha ka. Gurbaan Nyaachuu isinitti ulfaate, chiikii nyaachuu jechuun chiikii nyaachuudha ka. Gurbaan natti himtee natti himi. Kanaachi ka'ee Chiikii deemna. nyaachuu jechuun chiikii Deemu. Jedhaa natti himtu taanaan. Ta'e jedhichi. Natti himi gurbaan nan dhugaa se'e moo deemenna? Maal jedhaa jedhee. Jedhaa. Amma isin baay'ee deemuuf hin turre waan isin jettan ilaalan jedheen. Maal jedhaa? Amma san jedhu dhiisiiti. Amma isin baay'ee deemuuf Ta'e jedhichi. Dhugaa se'e moo deemenna? Maal jedhaa jedhee na? Chiikii maalitu nyaatama maadha? Chiikii maaliiti? Chiikii nyaachuu jechuun Maal jedhaa jedhee na? Chiikii maalitu nyaatama maadha? Yaa dursa. Chiikii nyaachuu jechuun Maal jedhaa jedhee na? Chiikii Sinii maalitu galee. nyaatama maadha? Chiikii maaliiti? Akka Akkas jedheetudha kan inni itti Sini nyaachuuf galee. ka'e. Edaa hin sobaa. Chiikii maaliiti? Inni bulleedhaaf jedheetu malee Tura kan inni itti nyaachuuf sinuma isaayyuu sini galee weellisaa muuziqeessaas Chiikii maaliiti? jedheetu malee Yaada koo inni shubaraajii taateetta. Beetu Sini galee. jedhee maqaa isaa jedheetu malee koo inni taateetta. Itti nyaachuuf raajii beetu weellisaadha jedhee maqaa isaa Wal arganne har'uma. Har'uma wal arganne yaada shuma. Yaada shuma raajii kenna jechuun wal arganne. Mucaan koo weellisaa Wal jedhee biyya hin gaayyitti minni haadha isaa Har'uma wal goomsaa arganne jiraadha. yaada eeyyee qaba. Raajii taateetta. Mucaan koo weellisaa jettee biyya hin gaayyitti minni haadha isaa goomsaa jiraadha. Eeyyee qaba. Wal arganne har'uma wal arganne. Minni haadha isaa Har'uma wal arganne. Ati guyyaa sana ishee fuulduratti yeroon si gaafadhu maaf na sobdere? Maalin godhe jettaniittu ka saambusaa lama natti bitame. Addu saambusaadhaaf jettee sobda qoonqoo keef jettee moo haadha koo? Gaafa garaan qullaa ta'u koo namatti qorra. Kanaaf waa'ee garaaf jedhe. Gaafa garaan qullaa ta'u koo namatti qorra. Kanaaf natti bitame. Isheen saambusaa sitti binaa Yaada sobda. shuma. Koo namatti qorra. Wal arganne. Kanaaf natti bitame. Amma immoo maastireetii isaa hojjechuuf deemeera. Miti Ta'u mooree koo sila. namatti qorra. Kanaaf natti Maastersii bitame. miti moo kan inni fudhatu? Maal beenna ree dhugaa soba isaa ta'u maastereetii hojjechuu adeemu waan bira hojjechuu adeemu maal beenna nurree. Yaada shuma. Maal beenna ree dhugaa soba Wal argine, wal arganne Kanaaf har'a. natti bitame. Har'a wal arganne afaanuma keenyatti galta. Yaada shuma. Adaraa moo dursaa natti hime akka jedhame. Ilaa nafitti. Saambusaa sitti hafa kan? Saambusaa sitti hafa? Moo ilaa nafitti. Saambusaa sitti hafa kan? Saambusaa sitti hafa? Moo Haadha wallisaa kanaadha. Waan oduu akkasii. Aan dursaa natti hin jedhu. Of eeggadhaa garuu amma ispoortii jalqabaniiru. Arabaadhaan lafarraa akkasiin hin buusu. Aan dursaa natti hin jedhu. Sinuma amma ispoortii jalqabaniiru. Anaa ammoo haatu shubaa ammoo. Moo haadha koo. Meeshaa iyyuu jabaatti ispoortichaa hojjette. Sinuma ispoortii irraa haftee hin beektu isheen. Ilma deemti. Yeroo hundumaa deemti. Guyyaama tokko haftee hin beektu. Sinuma ispoortii irraa haftee hin beektu isheen. Meeshaan hojjettee mee maareef dumee Yeroo wal hundumaa agarra deemti. gaafas. Moo haadha qaamuma sana irraa lafaa buusu. Anaaf isheen fuulduruma baanee walitti haasofna. Wal agarra gaafas. Amma kubbaa taphachuuf hin deema. Anaaf isheen fuulduruma baanee walitti haasofna. Amma kubbaa taphachuuf hin deema. Wal arganne wal arganne wal arganne yaada shuma. Raajii mana meelme. Raajii makee isa ganda keessa deemte. Wal arganne yaada shuma. Moo haadha koo. Raajii makee dhage. Moo haadha koo. Koonsartii iddoo meeqatti qopheessanii irra Kunootti dhiisee kunoon barumsa isaa sokkee maal jedhan hin dadhabe. Dhuguma koonsartii bareedaa jedhan. Ollaa kootiin nu rakkina hin qabu. Isa dhugaa baay'ee wal jaallanna dhuguma jedha. Koonsartii bareedaa amma barbaadan kaffalaadha kun. Isheen hin qabdu dhibbas ta'ee 100,000 ta'ee 80,000 ta'ee hin jibbitu isheenoo. Haati qarshii sassaabdi. Ciikoo haasa'uu keetii haadha didaammatii. Akkasii. Dubartiin ana. Dubartiin ani dubbii nan barbaadin. Maa inni dubbiin? Dubbii nan barbaadin niitii nana. Kana dhiisiiti. Sitii saballaayyuu beenna nuunoo. Seera kee eeggadhu. Maa inni seerri kee balbala korra dhaabattee innatti iyyituuf. Maraatu tokko dhaala koo. Maraatuun si ishee mandara deemtee dubbii funaantu. Alatti sin qopheessine utaalaa turan jedhan. Asittis hin taane. Nafa eebbaa. Ta'uu danda'an barumsa isaatti. Isaas beeknaa itti dhansee sitti hima. Ilmi koo muuziqaa wallaalees miti dadhabees miti. Maastarsii isaa hojjechuu dhaqe malee waan dadhabees waan rakkates hin qabu. Maaltu ta'e? Waa ilma kootii san dhigaa biyya alaa dhaqe sana inaaftee odeessitaa? Barumsa dhaqe. Dubbiin barbaadu. Kun immoo inaaffaa. Inaaffaa? Sitti hima. Eenyutti? Ilma kootti. Namumatti inaafu dhabee. Maal maraatu of wallaaltu tokko taata. Hin beeknu seete beeknan duma isaayyuu. Haatis bari hin sirbiti ta'ee qarshii funaanti ta'ee maattan beeka waliisa ittiin isilamu. Hinuma eccaamaate haafee kaa kunoo isuma sabaasitti qajeelee barumsa. Egaa amma ilmi ishee deeme jetteetu hin sodaatti ati shuubaanii jetteetu waan tokkollee waan sodaadhu qabu barbaadda taanaan kottu. Siin bilbila booda. Waan tokko argina hin qabu. Ammaan hangana ta'u dhaabbadhaa ammoo. Silaa biyya ana keessa daabboo fininiirra, zayitii fininiirra, shukkaaraa fininiirra, fincaanii fininiirra, nyaataa fininiirra. Maal immoo gubadhe? Maa ittan tasgabbaame garaan koo akkatti yaaruun agarreeti. Maaliif hin hannu amma? Darabee kana maaf amma kana moo sidhammoo kan akkas nu godhe utuun dafnee dhufne dhu waan hundumaaf riiran, waan hundumaaf, shukkaaraaf, zayitiif, daabboof, fincaaniif, nyaataaf, shee waan hundumaa hiriiraan finne, waan hiriiraan finne. Inni balbalsi godhu kun maalidha? Tole. Tole, boodansii bilbilamee maraatumti kun karaa nan dabarsitu Maalidha haadha koo. waan? Tole, nagaatti. Ati maaluman taa'ettee dubbina barbaaddaan jedheenu. Ammati waa'ee barumsaa maalitti beektaa? Mee natti himi mee. Eenyu? Waa'ee barumsa keessa natti himi mee mee. Beektaa amma waa'ee barumsaa? Waa'ee barumsa atumti ana caaltee moo? Atumti ana caaltee moo? Beektaa waa'ee barumsaa? Siisitti moo? Ana dhaka. Otoo mana barumsaa barachaa jirru kitaaba irratti jawwee argee kan barumsa jibbee baqatee jechuun maaliif? Si, sittaan hima. Anaare. Inni kutaa 6 ministirii fudhachuuf si'a sadii kufe. Eenyu? Hin kufteereen gangalatte malee. Sitti muuga. Wal beenna. Kana booda gaa. Wal beenna. Hello Sanyii. Si dhiifama, dhimmaaf si barbaadeen ture, wal arguu dandeenya? Dhimmi kee maal ture? Dhimmi biyyaa jira, dhimmi diinagdee jira, dhimmi misoomaa jira, dhimmi siyaasaa jira, dhimmi guddicha Abbayyiin jira, dhimmi jaalalaa jira. Isa kana keessaa isa kamidha kan kee? Maal egaa, osoo wal agarree haasofne wayyuure? Garuu na bartee? Lakkisin bar. Ana Sister Biqileedha. Ahaa, isin edha. Warra limmoodhaan akkas nama godhu isin. Tole, eessa jirti? Eessatti dhufu? Tole, dhufi. Tole. Haadha koonsartii, haadha muuziqaa. Kana booda gaa tokkommoo kan na gaddisiisu maal akka ta'e beektaa? Ilma kee sirban sirbisiisette eela sibiilaa kaakaakaa kaakaakaa eela sibiilaa bunaa kee hanatti caccabsitee fixxe. Kana booda ilmi kee waa'ee sirbaa, waa'ee konsartii tokkoon kaasa jennaan adabbii seeraa, tarkaanfii seeraa irratti fudhatama. Ilmi koo Akka seeraan sirba adabamu ammayyuu taanaan. Ilmi kee waa'ee sirbaa, waa'ee muuziqaa maalti beeka? Maalitti beekaa sin jedhe? Baala funaanuu fi caatii isaaf jaamboo qabatee naanna'uu malee waa'ee sirbaa maalti beeka ilmi kee? Si sitti moo haadha oduu kee funaanta malee ilmi koo akka inni caatii qaamuu fi akka inni jaamboo dhugu maaltu sitti hime? Ilma koo wajjin qaamtamooti. Ilma koo wajjin jaamboo dhugdaa. Innas oduu deemte mandararra funaantee ilmaadha shuubaadhaa hin qabu baga qaame. Waa'ee bira distii cabee, eelee cabee immoo nuunoo ispoonsariyyuu arganneerra. Irra meeshaa guutuu bitee fidee asitti ilma kooti wajjinin ela ela addunyaa kan jiru walitti waamneetu gaafa sana qaanofta. Oduu jaallatta. Oduu jaallatta. Ela oduu makee kan. Oduu funaantu. Si sitti moo? Waan na barbaadde natti hin himne, ammoo na ariifachiistee na waamte. Hiriyaa koo tokkotti hiriyaa keetti siquu barbaade. Siquu gaafattu maaliin? Mana ammoo lapheedhaan. Maaliin jarjarte haa ta'u? Ilaa giiftii koo, maal sitti fakkaata? Anis ta'e hiriyaan koos baay'ee busy dha. Ganama library, galgala library, guyyaa library. Darbee immoo xiqqoo jala durbaatti siqachuu hin qaanofna. Kanaaf jedhee malee dhimma biraaf min ariifannaa hin qabu. Akkasii itti siquu gaafan siin jedhu hiriyaa kee jaallattee jirtu, mucaan immoo xiqqoon qaanofte beektaa? Akka haala naa mijeessuuf jedhee si Jaalala? barbaade. Jaalala waan ta'eef mooraa kan ittiin hojjetu. Maal akkam? Waan tokko sitti himu, maaliif dhiirri duwwaan miidhama? Maaliif? Nuun dhiironni maaliif waa meeqa dhabnaa jaalalaaf jennee? Maaliif? Waan tokko sitti himu, miccitii wayi. Hin dubbatin malee dhiironni walii gallee 2020 achitti waan jaalalamu dhaabbuu fenna. Inni qoosta fakkaata. Qoosaa mini, dhuguma koon siin jedha. Mee maal jetta ree waa'ee hiriyaa kee? Yoo inni tole jedhe ittan hima. Waan tole jedhu sitti fakkaata? Yoo inni tole jedhe ittan hima. Isheen ofii waggaa meeqaffaa baratti? Lakki, isheen barattuu miti, hojjettuu mooraa kanaadha. Ogeessa fayyaa. Fuuluma keessa yeroo asirratti tilmaameen ture. Akka? Utuu ganamaaf galgala kaaffee irra dhaabattee hiriirta ta'e immaa fuulli keessan kan hin fakkaatu. Ganama sa'aatii 12tti hiriirtee 2tti nyaatta. 9tti hiriirtee 11tti nyaatta. Fuulumti keessan hun dubbata. Ani waan naan galle, warri ogeessa fayyaa kuni dhukkuba isa kaanii fi qoricha qabdu. Kan jaalalaa akkamitti dhibame? Rakkoon isaa maalidha beektaa? Jaalalli dawaa biraan qabu yoo jaalala ta'e malee. Maal sitti fakkaata ree? Yoo mucaan tola jedhe ittan hima. Amma humna koo na yaala. Qulqulleessitee naa bilbilta kaa galgala. Siin argama. Maal na ergita? Call me back dha ka. Call me back silaamaan biraa maal si erga? An chaarjii malee kaardii eeggan guutuu dhiisee bubbuleera. Hayyee, kaardii koo rakkoo hin qabu. Atumti qulqulleessitee naa bilbili malee. Isaaf rakkoo hin qabu. Kana qabiiti. No. Kaardii guutuu No. eeggan naa bilbilta galgala. Waan akkasii Hayyee, jaaladha. Rakkoo hin qabu, qabii. Lakki, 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 waan akkasiin Hayyee, barbaadan. rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Akka ittiin naa bilbiltuuf. Wayyattee. Eeyyee. Egaa naa jabeesse haa. Rakkinan qabu ati. Rakkinan qabu. Anatti amanati. Mucaa waan hin jedhe jalan darbu. Rakkinan qabu, waan du'aa nama mijeessan. Bilbila kee eega. Tole, rakkinan qabu, siin bilbil. Guyyaa gaarii. Tole. Ilmi koo qeerroodha hin beektooti. Afuma waan taal maqaa isaan balleessin. Tanima. Qeerroo. Shuubaan koo. Amma reefu na kofalchiiste. Kolfi. Qeerroo. Qeerrooni isa akka ilma keetii mandara keessa deeme oduu funaanaa oolu miti. Beektu. Kaayyoon qeerroo kana miti. Beektu. Giiftii sitti Hin himu. beektu qeerroo. Kaayyoon qeerroo kana miti. Amma deemta moo hin deemtu balbala koorraa? Yoon deemu baadhee. Hin deemtu? Yoon deemu baadhee. Hin deemtu taanaan moo? Ilmi kee qeerroo otoo hin ta'in qorqorroo. Deemta moo hin deemtu amma balbala? Haadha isaa ittee. See deema moo balbala koorraa? Deemta moo hin deemtu? Yoon deemu baadhee. Deemta moo? Yoon deemu baadhee maal fidda? Hin deemtu taanaan fidda? immoo anu siin galaa. Kottu kaa. Eenyu anaam? Ee. Marmaree miila jala akkas hin keenye. Ati Marmaree akka miila jala sin keenye. Keen ilaali. Ilaaliin. Sitti Tuni. meera Bari dubartii gurbaa nama. namatti jakoo dura. Sababii natti. See. Siqi kaas. Kottu kaa. Kottu mee. Ani mee. Kottu mee. Ani didaa. Ani jennaan kana booddee. Anoo. Galuu kooti. Anoo. Galuu kooti. Hin barbaaddaa. Kottu kaa siqi. Jari kaa. Siqi. Mee jari kaa. Kunoo kanaan ka qeerroo dhalli koo. Qeerroo dhalli Iyyuu hin danda'anu. Haadha sina dhiisaa. Haadha shuba dhiisaa. Iyyuu hin danda'u. Iyyuu hin danda'ani. Iyyuu hin danda'u. Ilmi koo qeerroo. Haadha sina dhiisaa. Dhiisaa. Ilmi koo qeerroo. Hin beektu. Dhiisaa dhiisaa. Nan baqadha seete. Iyyuu jira barbaadna. Iyyuu hin danda'u. Kanaan sii gala. Dhiisaa bakka haadha shuba dhiisaa dhiisaa. Nis. Deemaa. Kabajaa mucaa kanaaf jecha si dhiise. Nan gale. Oi, si. Qorqorroo. Si qorqorroo si. Lafa balbala kana irra Dhiisaa bakka haadha shuba. Hin dhiisu. Kaaraateen bara dasee nasee. Ani kana duukaa wayituun. Fiigee ajjeesu kanaan galeefii ture. Kuni maal? Maalan godha qoy. Qoy mee dur. Akka aarii tokko natti fiddi. Oduu haaraa jira, breaking news jira, news jira, breaking news jira. La wanticha sitti hima. Dura garuu waadaa naa gale. Odoo natti himummaa waadaa siin galu maal natti? Anas siinis hin fayyada wantichi dura waadaa naa gali. Wanticha natti himitoo waadaa siif hin galu. Waan nama miidhu sitti himaa, waan si miidhu sitti hin fidan. Lamaan keenya waan fayyadudha dura waadaa naa gali. Wanticha beekuun qaba duraa. Waadaa naa galtoota akka tole naa jettu waadaa naa gali isa booddee waan hunda isaa sitti hima waan hin soodhu sun qabu silaa beekta. Waan nu fayyadu taanaan kunoo. Intala tokko jira. Hiriyaa kee fi hiriyaa koo maaliif wal hin barsiisnu naan jette. Maal jettee irreecha koo? Waan biraa maalan jedhare tole deemnu dhufe malee. Akkamitti iddoo koo buutee toleettaan? Maal rakkina qaba? Ati nan diddu jedheeni ka. Ati nan diddu jedheeni. Waan na fayyadu siin siin fayyada. Waan jaati jaallattu nan jaalladha. Ani yaa kee mineen. Otoo ishiin hin beekin akkamittiin danda'ama jetteenii dhuftee anaan natti himte. Dhaggeeffadhu sitti hima. Arra sana waamte kaardii guuttadhattee 100 itti gadhiiste. Utuu moobaayiliin gate jedhee immoo 1000 itti gadhiisuu dandeessa. Adaraan siin jedha joormaa koo. Joormaa koo lafatti hin balleessi. Dhiisisa Ayishuba. Otuun ishiin beekin hin danda'ama jettee Maal rakkina qaba rakkina waan rakkina qabu mini. Barattuudhaan talitti. Lakki booneersiidha. Intala ishii magaala tokkooyi. Bo fuula ishee sattan beekaa. Fuula ishee utuu hin beekne maali? Siif hormaa sitti himu? Nama fuula ishii hin beeknetti qabdinatti nyaattee dhufte. Ilaa waan tokko sitti himu. Shamarran ammaa yoo ta'e paawudarii gosa tokko dibatu, dibata gosa tokko dibatu. Kanaaf isaan keessaa tokkuma taate wal fakkaatu sila. Isaan keessaa tokkuma taate jedheen kan inni akka godhu. Waan hin fakkaanne goote. Maal akkamitti hin fakkaata malee? Sila waadaa galteetta. Waan hin fakkaanne goote. Amma sila waadaa galteetta kottu deebii laabiriitti. Akkanumaaf laabiriidha akkatti sardamtee na baasteef. Waan kana caalu maal ta'eef? Kottu deebii amma eegi dubbisi. Hiree keenya takka qooddannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee. Hiree keenya takka qooddannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee.